ኢትዮጵያውያን ከዓለም አቀፉ የሲቪል አቪዬሽን ባለስልጣን ፕሮቶኮሎች ጋር በተጣጣመ መልኩ በቀላሉ ለመግባት እና ለመውጣት የሚያስችላቸውን ማይክሮቺፕ ያላቸውን ፓስፖርቶችና መታወቂያዎችን መያዝ የሚያስችላቸውን ሁኔታ ይፈጠራል። ኦዱና ሲሳ ደጋሜን ኢትዮጵያንስ ማይክሮቺፕስ ያዋልችሱፍ ቆጲራ ከጅርቱ ኢፈት ቤክሲፍቴ አዱኛን የሮ አማ ከና ማይክሮቺፕ ሃርከነማ ኬሳ ዋላ ጅርቲ ኦዴፈኖ በላ ስምብራንጌኛ ሰሚ ቢዮታ አውሮፓ ምራሰ ኬሰቲ አመስ ወንተናሳን ሙለቴራ ታቴ ሙለተ ከነ ላልቺሴ ጫምኒ ቁልቁሉን ይፈቲ መለቶ ሰና የሮ አርጊን የሮ ሶዳችሳን ሱን አከዱፌ ዱበቴራ ከነለ በልንሳይ ስምብራንጌኛ ኦዱ ብራ ደጋሜን አፍጋኒስታንቲ ወንቲ ረጴ ነማ ጨብሱ መሜራ ኦዴሰ ቢቢሲን ቀበቴ በየንስ ጉሪ ኡመታ አዱኛ ኦዴሰ ናንሳ ከና ደገራ ታቴን ማቲ ፊጆሌ አደደባሴ ልቡ ነሞታ ገላፈቴስ ኡመሜራ ሬንፊ ማቲ ወኒ በኬ ኬሳ ጉረማ ጅራ እንጋማቲ ነሞቲ ዲብሰዲ ዱአኒሮ በላን ኡመሜ ኩን ማሊ በልነሳይ ስምብራንጌኛ ነጋፊ አራር ክርስቶስ በከጅርተኒ ቱንዱመ ኬሰኒ ፈባየቱ አከም ጅርቱ ዳውቶታ ክርስቲያን ሚዲያ ቆጲ የራው ከናፍ ሲኒፍ ቅንዴፈኔ ስምብራንገውፍ ቀበኔ ያኔራ ንወሊን ቱራ ባዮሊን ኬሰን ቆጲን ኬሰን ደፌኑ ደቀባ እንጅሩ ጀራ ጅርቱ ኩኒስ ረኮኒሳ ሰብስክራይብ ሂንጎደኔታ ዮካንሞ ሰብስክራይብ ጎረተኒ መለቶ ቤሊ ሰና በና ሂንጎኔ ዮካን ኦል ከንጀቱራ ሂንጎደኔታ ከናፍ ወሪ ማቲ ኬኘቲ ደብለሙ በርባደን ሰብስክራይብ ጎረዳ አቺስ መለቶ ቤሊ ሰነቱ ቁዳን ኦል ከንጀቱራ ካወዳ ኤርጋወን ኬኛ ላይ ጎዳ ያደ ኬሰነሞ ኮሜንት ረቲኑፍ ቆዳ ጅቻ ሼር ጎቹራንስ ጉዲን ቻናሊ ኬኛ ኬሰቲ ገይ ኬሰንባ ከለቲዳን ገረ ቆጲ ኬኛ ቲወል ወጅን ሀደበሩ ቪዲዮ ከና ላይክ ጎቹዳን ጀልቀባ ኦዴሰ ኬኛ ጀልቀባ ኦዱ አፍጋኒስታኒ ደጋሜቲ ወልወጅን ደርብና አፍጋኒስታንቲ ወንቲ ለጴና ማጨብሱ ኡመሜ ኦዴሰ ቢቢሲን ቀበቴ በየን ጉሪ ኡመታ አዱኛ ኦዱና ኢሳ ከና ደጋ ቱሬራ በላሎላ ጭማ አፍጋኒስታን ሙደቴን ነሞታ ማቲ ሳኒ ደበን ኬሳ ቶኮ ቡኑር ሙሐመድ ሬንፋ ማቲ ሳኒ ዳንዲ ፊ ኦይሩ ኬሳ አርገቹ ሂመኒሮ በላሎላ አፍጋኒስታንቲ ኡመሜ ከናን ነሞቲ ዲብሰዲዱን ደጋሜራ የሮ ሎላ ጉዳን ሁርሳ ዱፌ መንጅሬኛ ሳኒ ራ ሜትራ ዲባ ፈጋተኒ አከቱራኒ ሲሜራ ማንጉዶን ገነ 75 ኩን አኩማ ሁርሳ ሎሊቻ ደጋኒን ገረመነ ኢሳኒ ሃቲ ወራ ኦቦሌቲ ilma fi ijoolleen intala isaanii lama keessa jiraniitti fiiganii deemuu himaniiru garuu lolichi isaan dursee achi ga'uun maatii isaanii fi mana isaanii fudhatee deemeera roobni cimaan gogiinsaa yeroo dheeraa booda tasa dhufe kun lubbuu namoota 300 galaafachuun manneen jireenyaa 2000 ol mancaasuu WFP'n gabaaseera. ኦዴሰ ታንቲ የሮ ደርብኑ ኢትዮጵያን ማይክሮቺፕ ያዋልችሱፍ ቆጲ ራ አከ ጅርቱ ይፈት ቤክሲፍቴ አዱኛን የሮ አማ ከና ማይክሮቺፕ ሃር ከነማ ኬሳ አዋላ ጅርቲ ማሬ አማ ፈዲዳን የሮ ኢቲ ማይክሮቺፕ ያዋልታ ጅራን አከተ ኒቤከማ የሮ ምራሳ ቦዴጋ ድርቀማን ማይክሮቺፕን ሃር ከነማ ኬሳ አዋሉን ድርቀመተውፍ አካዴማ ጅሩ ኢፋዳ ፎርሚን ዲነግዲ አዱኛ አጀንዳ ከና በረኩመለማ ሶዶመቲ አዱኛ ወሊን ገውፍ ካሮርፈቴ ሆጀታ ጅራ ኢትዮጵያኒስ ሚሴንሳ ገሬ ከና ዮካን አዱኛ ኬሳ ሼ ቶኮ ጃታቲፍ ካሮራ ከነ ኬሰቲ ሂርማቻ ጅርቲስ ጀረሜራ ኤጋ ኩን መጫፋ ሙለቱ ዮሐንስ ቦቆና 13 ኬሰቲ አኩማ አርጋ ቱሬ ፊ ዱቢሳ ጅሩ የሪቺ ባየ ዲያቴ አከጅሩ ሁበቹ ቀምና ማይክሮቺፕ ጀቹን ዋን ሐመ ፍሬ ሩዚ እንገኘ ቁባ ዮካን ሀርከነማ ኬሳ ዋለሙዳ
waan isin bu teknooloojiidhaan baay'ee fagaachuurraa kan ka'e dhalli namaa paaspoortii, waraqaa eenyummaa, manjaa fiqaadii yookaan heeyyama konkolaachisaa fi dookumentiiwwan garaagaraa bifa dijitaalaatiin kan irratti qabatanidha. Maayikiroochippii wanti jedhamu kun jechuudha. Marree namni tokko dookumentiiwwan kana waraqaadhaan yookaan immoo akka arginu kana harkatti baatee deemurraa maayikiroochippii irratti fe'achuudhaan harka keessa kana awwaallatu yommuu ta'u, keessumaa biyyoota dursanii teknooloojii kana fedhiidhaan fudhataa jiran keessatti ammoo maayikiroochippii kanaan furtuulee balbalaa illee banachuun akka danda'amu ibsameera. Kanaaf furtuu balbalaas ta'e konkolaataa baatanii deemuun hin barbaachisu jechuudha. Jireenya namaa fooyyessa wanti jedhame maayikiroochippiin kun mul'ata Yohaannis keessatti akka arginutti ammoo lakkoofsa 666 wajjin akka wal qabatuu fi lakkoofsa bineensichaa akka ta'e dhalli namaa hundumtuu kana kan hin godhanne jiraachuu akka hin dandeenye, manaas bo'aa akka hin dandeenye, bitee gurguruus akka hin dandeenye macaafi qulqulluun ifatti dubbata. Maayikiroochippii kana erga harka keessa galfatanii booda paaspoortii, waraqaa eenyummaa fi dookumentii harkatti baachuun hin barbaachisu, furtuuwwan balbalaas baachuun hin barbaachisu jedhamaa jira. Teknooloojii jireenya namaaf salphisaa jedhameera maayikiroochippiin. Namoonni maayikiroochippii kana harka keessa awwaallatan deebisanii baafachuun akka hin dandeenye fi hin danda'amnes dhorkama akka ta'e ifatti kaa'amaa jira. Egaa taatee maayikiroochippii kana ilaalchisee biyyoonni hundumtuu sababii hojii irra oolchaniif mootummaan bineensichaas as bahee sababii sirna isaa diriirsuu fi itti fayyadamuuf biyya kamiyyuu dhaqxanii jalaa miliquu hin dandeessan. Biyya addunyaa hundumaatu godhataa ijaateef jechuudha. Maalumaafiyyuu Waaqayyoon kadhadhaa, dabalataan immoo mul'ata Yohaannis boqonnaa 13 sirriitti dubbisaa isiniin jecha yeroon gooftaan keenya Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufuu akka ga'e hin dagatinaa isiniin jechuu jaallanna. Odeessa keenya itti aanuun samii biyyoota Awurooppaa muraasa keessatti ammas wanti naasisaan samii irratti mul'ate. Tarii wanti samii irratti mul'ate kun akeekkachiisa ta'uudhaan Waaqayyo waan sammuu namaatii oliin biyyoota kana akeekkachiisaa jira. Taatee mul'ate kana ilaalchisee macaafi qulqulluun ifatti mallattoo sana yeroo arginu yeroon sodaachisaan sun akka dhufes ni yaadachiisa. Biyyoonni Iskaandineeviyaa jedhaman kanneen akka Swiidin, Aayislaandii fi Fiinlaand biyyoota abboonni isaanii wangeelaaf gatii gurguddaa baasanidha. Nuun biyya keenyas dabalatee keessumaa biyyoonni akka Swiidin hojjetoota wangeelaa hedduu gara biyyoota addunyaatti ergaa turaniiru. Har'a immoo ijoolleen abboota kanaa Waaqayyoon dagatanii sodoomummaatti laaqamaa Waaqni hin jiru qaroomina jedhuunis faalamaa, kaan isaanii ammoo Luusiferiin waaqessuu irrattis argamu. Egaa samii biyyoota kana irratti kan mul'ate jiru halluu kanaan dura mul'atee hin beekne waan naasisaadha. Halluun samii irratti mul'ate kun duumessa, halluu magariisa fi samii qaban akkasumas piinkii qaban yoo ta'u yeroo garaagaraatti uumamaa tureera. Nuyis isinii gabaasaa turreerra. Wanti uumame kun baay'ee kan nama rifaasisuu fi bitaa namatti galudha. Nuti garuu mallattoon kun mallattoo deebi'ee dhufuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ga'uu yookaan jala bultii isaa irratti ta'uu akka ta'e beekuun nurra jiraata. Macaafni qulqulluun akkas jedha. Bara sanatti ani hojjetoota koo warra dhiirotaa fi warra dubartootaa irratti iyyuu hafuura koo nan dhangalaasa. Waaqa irratti, lafa irrattis milikkita dhiigaa fi ibiddaa, utubaa aaraas nan agarsiisa. Guyyaan koo inni guddaaniif sodaachisaan sun utuu hin dhufin dura aduun dukkanatti, jiinis dhiigatti hin jijjiiramu. Maqaa Waaqayyoo warri waammatan hundinuu garuu hin oolu. Akkuma ani Waaqayyoo jedhee ture warri ani waame Tulluu Xiyoon irratti Yerusaalem keessatti saafanii hin fayyuu jedhe. Caafaa raajicha Yoo'eel boqonnaa 2:29 hamma 32. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo biyya lafaa irratti turettis mallattoolee nuuf kenneera. Yesuus itti dabalee rakkina guyyoota sanaa booddee achumaan biiftuun hin dukkanoofti. Jiinis ifa ishee hin laattu. Urjoonni Waaqa irraa hin harca'u. Humnoonni bantii Waaqaas irraa hafamu. Yommus milikinni ilma namaa Waaqa keessatti mul'ata. Yeroo sanatti sabni biyya lafaa hundinuu boo'uuf jiru. Ilmi namaa immoo duumessoota Waaqa irraa humnaa fi ulfina guddaadhaan dhufuu isaa arguuf jiru.
inni ergamoota isaa Waaqa irraa sagalee malakataa guddaa wajjin in ergaa isaan immoo warra Waaqayyoof waaman qeexaa aarfanan daara bantii Waaqaa gar tokko hamma gara kaaniittis walittiin qabu jedhee jedha. Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 2 itti dabalaa dubbifadhaa. Iddoon amma dubbisee wangeela Maatiyos boqonnaa 24 lakkoofsa 29 hamma 31. Egaa biyyi lafaa mata duree dhabdee hin beektu warra jaallattu ol kaaftee warra jibbitu immoo gad deebisaa oolti. Qulqulloonni waan ittiin jiraatan yeroo hin qabnetti hojjetoonni ergamaa dukkanaa garuu nyaatanii quufanii dhuganii machaanii bajanni gurguddaa ramadamee fi bashaanii utuu jiraatanii argina. Kun ammoo qabeenyi isaan qaban asuma irratti qofaa akka ta'e ni hubanna. Mormiin arrabsoo fi ari'atamni nutti dhufu kamiyyuu wangeelicha labsuurraa adda addaan hin baasu. Yesus jiraataadha. Dhaloonni keenya yeroo cubbuu hojjechuuf qaanii tokko malee ija dhiibee falmutti wangeelicha qulqullicha garuu isa jireenya namaa kennu sana dubbachuu keenyatti garuu qaana'uu hin qabnu. Egereen biyya keenyaas yaaddessaadha. Gamanumaan ijoollee keenya maatii keenya hiriyoottan keenya jajjabeessaa Waaqayyoon haa kadhannuuf. Namni Yesuusitti amanu martus Maaraanaataa jedhee koomentii irratti haa barreessu. Sheer gochuudhaanis obboloottan keenya biroo biraan haa geenyu. Gooftaan isin haa eebbisu. Bardadi gubba ta'in argame gonfol finasana si kan gonfame macaafota cufa mutichinni bane enjisaifu Yesus tu argame at guddada unduma bita jalala keti undarum fata at guddada unduma bita jalala keti undarum fata ስለ ቸርነት ይገሎ ላፍትቲ ጀለላ ሞተቲ አሬቱ ይወራ በዛንተ ስራ ገበርሂኖሞ ሞት ያልቀልጉዮ ነጩ ፈረስ ላይ የተቀመጠው ጽድቅና ስልጣን በእጁ የሆነው ፊቱ እንደ ፀሐይ ነው የሚያበራ እንዘምርለት ስለሱ ላውራ ነጩ ፈረስ ላይ የተቀመጠው ጽድቅና ስልጣን በእጁ የሆነው ፊቱ እንደ ፀሐይ ነው የሚያበራ ልዘምርለት ስለሱ ላውራ እንካ ምስጋና እንካ እልልታ እንካ አምልኮዬ ኢየሱስ ጌታዬ እንካ ምስጋና እንካ እልልታ እንካ አምልኮዬ ኢየሱስ ጌታዬ ኦገለተኬ ኦገለታ ኦገለተኬ ኦገለታ ኦገለተኬ ኦገለታ ኦገለተኬ ኢየሱስ ኦገለታ Wakuma ke himeftu yunan kutsu hamagesu dubachuudhaan mul'isu dachaf samii ifa jiru daakanarra isan buuneen jijjiiramne si argeera Wakuma ke himeftu yunan kutsu hamagesu dubachuudhaan mul'isu dachaf samii ifa jiru daakanarra isan buuneen jijjiiramne si argeera Waka gudda yesolbate jiltolfate moti gudda yesolbate jiltolfate Waka gudda yesolbate jiltolfate moti gudda yesolbate jiltolfate
Waggoota dheeraadhaaf kiristaanonni miidiyaalee ittiin sagalee isaanii ibsatan dhabuun rakkataa turaniiru. Bari'uun waan hin oolleef maarree kunoo Kiristiyaan miidiyaa sagalee nuuf ta'aa jira. Kanaaf miidiyaa haqaa odeeffannoo dhugaadhaaf wayitaawaa YouTube Kiristaan miidiyaa subscribe like share godhaa. warra sagalee dhabaniif sagalee ni taana. Yesuus fayyisaadha. Egaan daawwattoota Kiristiyaan miidiyaa qophiin yeroo kanaaf siniif qindeeffannee kanneen hanga ammaatti daawwattanidha. Yeroo jalqabaaf yookaan qophii keenya walakkaatti gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan subscribe gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti sinii ba'u ala tokko gadi tuquun ol kan jettu irra kaawwachuu akkasumas like share gochuun saanduqa yaadaa keessatti immoo yaada keessan nu kaa'uu hin dagatina. Dabalataan karaa fuula weebsaayitii keenyaa www.christiannewsethiopia.com odeeffannoowwan kiristiyaanummaa afaan beektan afaan oromootiin argachuu hin dagatina isiniin jenna. Liinkii isaa koomentii jalqabaarra isinii keenya. Sa'aatii muraasaa booddee odeeffannoo haaraaf gara biraatiin amma deebinee ol arginutti turtii gaarii isiniif haa ta'u nagaan tura.